أحمد دين أستاذ أحمد دين جبل كما والتجي وفاتجنا الله أكبر الله أكبر الله أكبر خبجبو أستاذ خينيا أحمد دين جبلين بقى نقول نروف تجدنا الردي بني أستاذ خينيا أحمد دين جبلي والدين تتكاري سنجن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موبايل أحمد ديني وسكندات غير ذيك النورة. ورجال كان جرتنوس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين ربي جئنا هدي ربيتين لكينيا حالا كلام دمك إنسان توكم مادان نرقصا كان منتاتي كان سباتي كان بابي يماتي كالتي هندمانو tokko ta'ee qabsoo waan godheef har'a jijjiiramni dhufee haala kanatti bakka kanatti wal agarree jirra. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Waggaa torbaan dura namoonni yeroo sana taayitaarra turan meeshaa harkaa qabna jedhanii mootummaa harkaa qabna jedhanii ummata keenya irratti diddaan sagaleen keenya hada gahamu jedhamee mootummaan waan barbaade humna qabaatus nu rabbiin qabna jechuudhaan rabbiin boodammoo tokko taanaan diina kamuu hin injifanna jennee gaafa morminu sana namoonni hedduun mootummaa hamma funyaan saatti hidhate fuulduree dhaabbachuun harka duwwaa sirrii miti hidhaa dhufa rukuttaa dhufa dararamuu dhufa jedhan yeroo jedhan rukuttaanis haaraa miti dararamuunis haaraa miti hidhaanis haaraa miti yoo rabbiin qabanne tokko taane hin injifanna jennee hamma dandeenyu yaalii gooneeru sana keessattis namoonni hedduun hidhamanii namoonni hedduun miidhamanii wanni hedduun badus qabsoon jalqabame yeroo yeroodhaan itti fufaa cimaa tokkummaadhaan deemee yeroo sana qabsoon jalqabame qeerroonis itti dabalamee biyya guutuudhaan Oromiyaa handhuura godhate jijjiirama biyya kanaa fiduu keessatti gaheen dargaggoo Oromiyaa keessattuu anaaf immoo Amboof Harargeerra immoo Awadaan bakka guddaan kennaafame. Maaliif
namni hedduun ni qabsa namni hedduun wareegama kaffala haa ta'u malee wareegama hedduu kaffaluun haa ta'u bu'aa bayii hedduu keessa dabarfachuun haa ta'u ana biratti bakka guddaa qabdu fedhii rabbiin boodas murtii rabbiin boodas anas ta'e namoota mana hidhaa seenan hedduu mana hidhaa keessa akka baanu murtii rabbiin booda sababa ta'uttis ga'een keessan seenaa birattis jijjiirama biyya kanaa fiduu keessattis bakka guddaa qaba qabsoo dabarfate kana keessatti humna akka qabdan addunyaadhaa mul'iftanii jirtu tokko yoo taane yoo taatan biyya kana abbaa barbaade bira dhaabbachuu akka dandeessanus akka dandeenyus mul'ifnee jira kun yeroo hundumaa kallattii kamuunu akka muslimaattis mirgi keenya kabajamee mirga guutuudhaan malee jiraachuu biyya kanarratti fedhiin qabnu mirgi keenya akka muslimaatti dhibbaan dhibba kabajame malee mataa gadi qabannee hamma barbaadama mirgi nu kennaa deemuun akka hin danda'amne akka hin taane ummanni kun sirriitti galeeraa fi ergaa kanas dabarsaa jiru mirgi nu gaafannu mirga muslimootaa qofas miti ilmi namaa kamuu biyya kana keessatti sabni isaa kamuu haa ta'u amantaan isaa kamuu haa ta'u ilma namaa ta'uu isaatiin mirgi isaa guutuun kabajamee mataa ol qabatee bilisummaadhaan akka biyya kana keessatti jiraachuu danda'u irratti akka ofii qabsoofne warra kaaniifis fakkeenya taane jijjiirama finne hamma dhumaattis addunyaadhaaf ummata miidhame hundaaf yaaduun nurraa eegama jechuudha nu ummanni bal'aan kun nu ummanni guddaan kun ummanni qabsaa'aan kun namoota kaaniif sabaaf sablammoota bira namoota amantaa bira hordofan fakkeenya taane yoo jara fuunee ceene malee nu malee nama biraa jarris hin qaban kana hubachuun barbaachisa yoo kana hubanne waa hedduu jijjiiruu dandeenya wareegama qabsoo biyya kana keessatti waggaa 3-4 dabarfate keessatti haa ta'u sanaan dura keessatti akka awadaay gaafa mana hidhaa tures miidiyaan jiru miidiyaa muraasa waan ta'eef eegan eeyyamameen booda OBN hordofuu jalqabu yeroo hedduu wareegamni guddaan kaffalamaa kan dhagahaa turre Harargeedha Harargee keessaa immoo irra guddaan naannoo awadaay kun har'a eega jijjiiramni dhufe namni tokko tokko dagatuu barbaadus waan seenaa biratti dagatamuu bira miti rabbiin birattis waan dagatamuu miti warra qabsoo sanarrattis wareegama kaffale rabbiin shaahidummaadhaan jararraa isaa qeebalu wanni guddaan rabbiin biratti galata qabu otuun ta'in milkaa'anii argamuudha asitti waan barbaade ta'uu danda'a akka nama tokkotti amantaan keenya kamuu haa ta'u sabni keenya kamuu haa ta'u akka nama muslima tokkotti nu rabbiin lafa kanarratti haqni dhugaa dhufe jijjiiramni dhugaa dhufe ilmi nama hundi bilisummaadhaan jiraate diinis taanaan kan barbaade haa filatu dura bilisummaan isaa dhufa achiin booda kan barbaade rabbiin laa ikraaha fiddiin diin irratti dirqisiisuun hin jiru jedhe lafa jara muree nu himuusaa hundi keenya iyyuu yaadan biyyi kun dhibbeentaa keessaa gara 70 kan dhihaatu umriin lammii biyya kanaa umrii waggaa 30 gadi kana jechuun miliyoona gara 74 kan ta'u jiraataa biyya kana keessaa umriin isaa waggaa 30 gadi kana jechuun
Oromiyaa taate Itoophiyaan biyya dargaggootaati, biyya qeerrooti, biyya warra biyya kana baatanii jijjiiranii gara fuulduraa geessuudhaaf qophaa'an humna haaraadha. Humni haaraan kun yeroo hedduu ergasii maal jedhama? Dargaggoon maal jedhama miidiyaa Itoophiyaatiin ወጣቶች የነገ ሀገር ተረካቢዎች ደርገጎ ከምብያ ቦርዳሉ ጀላቱረ ሲሪሚ ቢሃሩ መዳለ ደርገጎን ከንጀሉ ወልሰሽ የሮ ሄዱ ቦር ጀራኒ ዋይ ብያ ሞቱማ ቀበቹ ሰተው ብየዳሉ ሰተው ገረፉን ዱራት ጀራኒ ሰሙነማ ገረከን አከያን የሮ ሄዱ ሚዲያላን ሂማቱረን ወነከናንጁሩ ኑሐሩመ ብየዳላ ቦሪ ሚቲላ haruma biyada Allah da male bori miti haruna biyada yalun mo mirgi kenya kabajame jiruf jireenyi kenya mirgitti gutumi nu akhira qofa fi fismit addunya rattis binusumma arganne mirga guntanne jireenyi kenya sfoyahe dinin kenya sirrahe wanna wajjatu qabnu akkuma warri awaday godartan مدرسة كيسانيس صدركا يونيفرسيتي كان قدتشو دندو إجارتني دينك دين كيسانيس صدركا برباچسات اتول قدتي مالي واي آخرا قفا نبتا هنجرانو واي دنيا سنين دبنا دنيا دافزي وجنا دنيا رتس صدركا أولانات أرقمني فكين يتانا مالي كين آخرا الأجلا دنيا نمبراتي فيسون كرا إسلاما سريمت كينيا آخرانا جنة دنيا نمبراتي فيسون كرا إسلاما كنتان علمون كينيا درجوتا كينيا كراسي سوكب ربي برتي الدنيا في آخران يوال برمدانا من الدنيا قد تكاتي صدر كانسا قدبو عمله الدنيا أفضل بكا قال يوكان بكا فايدان قبلت الدنيا بكا آخرا له جيت وجن فكينيا ربي ديني كيساني مسجد إجاروها تو مدرسة إجاروها تو وأنفقوا جد ما لك كيسان باساجد هرسسن مدرسة جلقب دنتو مرتني صدركا قدار رقهو داف مالك كيسان باسا جرت أمس نبافت مالك نكون يوه وجهة من السالف باسا قفامت هورت دانس كرامو كبا دينك ديران چمونس كرامو كبا دينك دينانس الدنياس بيكناس وقنو كبنانس ديني كيسا بلنان جرا كونس كرامو كبا كيسا توشي كتا علموتا يوجرون كينيا سراهي مالي يوجرون كينيا فوجي مالي ديني كينيا سن أرفم قدي آناتان هركنا مانا ملالمتان ديني كينيا تولچوراف ديني كينيا وانبرباچي سوجارو دافس هركنا ما هنكالنو يرو هدو ما جرما واي مسجد خانان واي مدرسة خانان أهل الخير بربادا جرما ما إذن أهل الشر له إذن أهل الشر له نمت أهل الخير له نمت أهل الخير تاني وان قبل والجنة فكين تاني وان نورباتش سوق برد برفنة نموت إسلام ما نقر إسلام ما بهم أكمت أمتك ديني نهينا مبرا يادو نهينا مبرا ركتشو صدرك أدو رأي قمو متيجو wanni guddaan beekamuu qabu wanni guddaan xiyyeeffatamuu qabu tokkummaan akka uummata Oromootti dhufuu qaba jedhamee hedduutti hojjetamee jira. Tokkummaan kun dhufuunis akkam humna guddaa ta'ee jijjiirama biyya kanaa fiduu irratti gahee guddaa akka bahe hundi keessanuu ifaan ifattisanii galee jira. Akkuma kanatti mirgi biyya kanaa kan muslimas kabajamuudhaaf humni keenya akka muslimaattis
tokko ta'ee argamurratti ganamaaf galgala hojjechuun barbaachisaadha. Yoo kana hojjenne diiniin keenyas ni dagaaga, sadarkaa guddaa gaha, bakka guddaa geenyee hawaasa biraatiifis gaafa rakkinni dhufu haa ta'u, diinii barsiisuudhaafis haa ta'u, kallattii hundumaanuu numa jira jennee bira dhaabbachuu dandeenya. Garuu al tokko tokkummaan dhufe jenne immoo yoo callifnee ilaallee sababa adda addaatiin tokkummaan nu jalaa akka diiguu danda'amu hubachuun barbaachisa. Asirratti ifaan ifatti wannan dubbachuu barbaadu tokko jira. Jama'aan kamuu, paartiin kamuu, gareen kamuu, maqaa adda addaa warri moggaafate kamuu ummata gadi malee ummata olii miti. Eenyuun taanaan jamaa jechuun namoota diinii keenyaa wajjannaa jedhanii wal gurmeessanii wal ijaaran. Jara jechuun islaama jechuu miti. Jamaa islaamaa keessaa, ummata islaamaa keessaa garee tokko. Nuti islaamaa, nu jechuun islaama jennee yoo wal qixxeessine hin dogoggorru. Garee wayiis paartii haa ta'u, mormitoota haa ta'an, warra mootummaa bulchu haa ta'an, abbaa barbaadan haa ta'an, ummata wayitiifan wajjadha jedhanii wal gurmeessanii socho'an. Ummataaf hojjanna jedhanii socho'uun jaraa waan galateeffatamu waan guddaa. Haa ta'u malee eenyuun taanaan ummata gadi malee ummata ol akka hin taane yeroo kamuu dagatamuu hin qabu. Abbaan taayitaa, abbaan biyyaa, abbaan waa hundaa ummata ta'uusaa isin warri ummata taatan yoomuun irraanfatina. Mootummaan hin dhufaa hin deema, gareen hin ijaaramaa hin diigama. Kan hunda itti fufu ummata. Kanaafu tokkummaa ummata keessan, tokkummaa akka ummataatti qabnu eenyuunu sababa isaa keessan seenu, eenyuunu akka nu jalaa hin diigne ummanni tokko yoo taane malee jijjiiramni akka hin dhufne hubannee tokkummaa ummata keenya eeguun barbaachisaa ta'uusaa yeroo kamuu dagachuu hin qabnu. Kanuma waliin akka ummata islaamaatti akkuma beektanu eega mana hidhaadhaa baane majlisa laalaan biyya keenya jiru yeroo dheeraadhaaf filannoo ummataatiin ala gareen adda addaa wal ijaaranii haa ta'u, biirootikaatiin gargaaramanii haa ta'u, majlisa to'atanii ummata keenya irratti darara adda addaa qaqqabsiisaa turan hundi keenya iyyuu hin beeknu. Hammaan booda majlisni fedhii ummataatiin hin deemne guyyaa tokko taayitaa irra turu akka hin dandeenye jarri hubachuu qabu, isinis hubachiisuu qabdu. Maaliif ummataaf hawwajjedha jedhee maqaa ummataatiin namni taayitaa irra bahu fedhii ummataatiif ummataan filatamee karaa ummataarra yoo hin deemne fedhii ummataaf faallaa dhaabbatanii ummataaf dhaabbadha jechuun sirrii miti. Kanaafuu akka koreetti nama 9 taanee muummicha ministeeraan filatamne majlisa kana gaaraa hamma dakaatti caasaa haaraadhaan bifa keenya 1 2 3 jedha lakkaawwata deemuu sadarkaa nu barbaachisurra waan jirruuf naannoo kana Harargee guutuu ummanni jirtan magaalaa kamuu haa ta'u, baadiyyaa kamuu haa ta'u, ummanni jirtan wal hubattanii tokkummaadhaan harkaan wal qabattanii garaagarummaa laalcha mas'alaa tokko irratti illee yoo jiraate sana bira dabarfattanii tokkummaa keenyatti hunda caala jettanii yoo haala sanaan wal ijaartanii dhaabbattanii majlisaa miti akka sadarkaa biyya biraatti muslimni Itoophiyaa yuunivarsiitii
gurguddaa qabaachuu sadarkaa danda'u irra jira. Yoo dhugaadhaan laalle Islaamni biyya keenya kan seene otuu Madiinaan seenin. Addunyaarraa Makkaatti aansee Islaamni sadarkaa lammaffaatti biyya keenya Itoophiyaa seene. Biyya maqaa Islaamaatiin beekaman biyya hedduu yoo fudhanne kaan waggaa 10 dursinaan, kaan waggaa 40 dursinaan, kaan waggaa 700 dursinaan biyya hedduu fudhannaan numma Madiinatul Munawwaraa illee dursin. Seenaan biyyi keenya Islaama keessatti qabdu yoo sirriitti hubanne kaleessa sadarkaatti argamnetti deebi'uudhaaf garaagarummaa laalchaa, garaagarummaa ejjennoo tokko achi keenye tokko taanee deemuu irratti yoo xiyyeeffanne kaleessas biyyi keenya seenaa Islaamaatiin addunyaarratti akka beekamaa taate har'as beekamtii sanatti deebisuu hin dandeenya. Kanaaf jajjabaannee harka wal qabannee deemuun barbaachisa. Kan biraas irratti kanan ibsu barbaadu ummata keenya Itoophiyaa keessa akka Islaamaatti yoo laalle dhibbeentaa keessa parsantii 51.6 Islaamni Itoophiyaa Oromiyaa keessa jira. Dhibba keessa parsantiin 51.6 Oromiyaa keessa jira. Muslima Itoophiyaa guutuu keessa parsantii 2 hin guutu. Oromiyaan garuu parsantii 51.6 Muslimni Itoophiyaa Oromiyaa keessa jira. Jijjiiramni Muslima Itoophiyaa fiduu yoo barbaanne xiyyeeffannaa guddaan jijjiirama Muslima Oromiyaa keessa jiru kallattii hundumaanuu akka inni jijjiiramu ganamaa galgala hojjechuun xiyyeeffannoo guddaa kennuun barbaachisaa ta'uusaa hubachuun barbaachisaadha. Kana jechuun ummanni bal'aan akkanatti walakkaa Muslima Itoophiyaa qabu ummanni guddaan kun afaan Oromoo dhagahan garuu da'awaa kan ittiin godhu kan diinii isaa ittiin wal barsiisu miidiyaa tokkollee miidiyaa jabaa Islaamaa hin qabu. Ummanni bal'aan walakkaan Muslima Itoophiyaa keessaa Oromiyaa keessa jiru miidiyaa tokko miti hedduu barbaachisaa. Miidiyaa kana immoo dhaabuun barbaachisaa ta'uu irraa kan ka'e obboleeyyan keenya hedduun kallattii adda addaatiin waan kana irratti xiyyeeffatanii deemaa jiru. Nus Euroopii nu gargaaree televezyiinii Hamilton jedhamu jalqabuudhaaf sochiin eega jalqabamee ture jiru. Televezyiiniin kun gaafa dhufe gaafa hojii jalqabu ummata bal'aa kana irratti xiyyeeffate sa'a 24 afaan Oromoo qofaan waa'ee diinii isaa ummata ganamaa galgala barsiisee cimse tokkummaa akka diinittis beekumtii ummanni kun qabu wal barsiisuu keessattis haa ta'u ciminaan hojjechuu irratti barbaachisaadha jedhamee waan itti amanamee jirus kana bira dhaabbachuun kana cimsuun ulamoonni naannoo Harargee jiran hundinuu abbaatti ta'an itti fayyadamuun abbaatti ta'an ergaa dabarfachuun khutbaan masjida irraa godhamullee maaf masjida tokko qofa irratti hanqatee dhaabbata. Masjida odaa irraa khutbaan godhamu maa addunyaa guutuutti hin dabarfanne. Gottanii kanaafuu magaalaa aanaa televezyiiniin kun cimee masjida keenya ulamoota keenya ummata Islaamaa addunyaa guutuutti warra afaan kana dhagahuun wal barsiisuudhaaf dhiibbaa gochuun barbaachisaadha kan jedhu amanaa. Miidiyaa kana bira dhaabbachuun miidiyaan biraa kan Islaamaa ummata keenya irratti xiyyeeffatus ta'e akka sabaattis ta'e kallattii kamuunuu
ummata keenya miidiyaa fayyadama jedhamee waan itti amantan bira dhaabbachuun hundumaafuu barbaachisaadha jedhatan ergaa dabarfadhaan. Gara biraatiin nuqxaa lama kaa'uu barbaadu. Qabxii tokkoffaa amma yeroon keessa jiru akka biyyaatti yeroo murteessaadha seenaa Itoophiyaa keessatti. Namni hedduun itti wareegame jijjiiramni karaarra seenee jira. Karaarra seene malee ammallee hin dhumne. Akka jijjiiramni kun fiixaan bahu gochuudhaaf tokkoon keenya dirqama nurra jira. Dirqama nurra jira jechuun dirqama mootummaa deeggaraa isiniin jedhaan jiru. Mootummaa deeggaruu miti. Jijjiirama kana deeggaruudha kanan si waamaa jiru. Jijjiirama kana kan fide kan itti wareegame nuyi akka nu jalaan gufanne eeguus akka fedhii keessan gaafa duraa qabsooftan sanarra deemuusa bira dhaabbattanii kallattiidhaan laala. Dogoggorri yoo jiraate gorsa kan sirraa qabu sirreessa nageenya biyya keenyaa yoo eegne malee biyya hedduu irratti jijjiiramni karaa seenee dudubbeetti deebinaan waa hedduutu badee jira. Finfinneen keessatti yoo ilaaltan yeroo amma ummata biyya Sooriyaa irraa dhufan Sooriyaa jechuun egaa seenaan si beekamaan akka Islaamaattis akka addunyaattis biyya jaraa keessatti qabsoo jalqabnaa jijjiirama barbaannaa jedhanii waggaa 8 deemaara qabsoon jalqabame. Biyyi diigame ummanni hedduun godaansatti seene warri kaleessa qabeenya gurguddaa qaban har'a Finfinnee keessa deemanii nama kadhatu. Warra kana yoo ilaalle jijjiiramni biyya keenya dhufes akka dudubbeetti hin deebine yoo dudubbeetti deebi'e garee tokko qofaa miti kan miidhame. Garee kana miidhama garee sanaan keessa jiru biyya diigama. Ummata taddaan qodama balaa guddaatu dhufa. Kana hubannee cimnee tokko taanee jijjiiramni kun akka itti fufu waan barbaachisaa ta'een akka kaleessa wareegama kaffalle har'a sanarratti xiyyeeffannee deemuu qabnaan jedha. Kana yeroo hojjennu naannoo keenya keessatti sabaaf sablamnoonni adda addaa jiraachuu danda'u. Laalcha amantaa adda addaa kan qaban namoonni jiraachuu danda'u. Namoota kana bira dhaabbanne rakkinni jaraa rakkina keenya, miidhaan jaraa miidhaa keenya, rakkinni jaraa rakkina keenya jennee jaraa yaadnee yoo duukaa dhaabbannee sadarkaa tokkotti akka abbaa biyyummaatti ummanni bal'aan akka bal'ina isaa yaadni isaas bal'aadha. Humni isaas bal'aadha. Namoota kaan baadhatanii rakkina keessaa baasuuttis gara hundumattuu humni inni qabu bal'aa ta'uusaa hubannee sanaaf namoota naannoo keenya jiran amantaan jaraa kan barbaade haa ta'u, sabni jaraa kan barbaade haa ta'u, gosti jaraa kan barbaade haa ta'u, warra kanaa waliin tokkummaa yoo cimsine jijjiiramni dhufaaru kun akka biyyaatti milkaa'a. Akka muslimaattis mas'alaa tokko irratti khilaafni uumamee ulamoota hedduu irratti waggaa 1,000 caalaa mas'alaa tokko irratti ulamoonni adda adda bahanii tokkollee osoo hin injifatin amma har'aa gadhaan gahame. Sirriidha jennee kan amannu qabachuun mirga keenya. Akkuma nu mirga keenya qabsoofnu namoonni biraas waan itti amanan qabatanii deemuu mirga jaraa kabajuun barbaachisaadha. Kana jechuun garee maqaa amantaatiin nu jeequu barbaadu. Garee waan adda addaatiin taayitaa barbaacha jedhanii majlisan to'adha jedhan yookaan rakkinan uuma jedhan callifnee ilaaluu qabnaa jechuu kootis miti. Akkamitti rakkina nu qunname hiikna ulamoota qabdu, jaarsa qabdu, maanguddoo hedduu jira waliin mari'achuudhaan furmaatatti barbaada. Garuu wanni guddaan immoo har'a wal geenye maaliif? Mee warra Awadaay sadarkaan har'a wal geenye ni guddaan maalidha? Ummanni Awadaay maqaan isii waa'ee Awadaay yoo ilaalle
مقالان ركنت التبايت مقان سيقودالا يروس دركا إسيلا ملو رتي نرغمني أنا فاوداي أوداي متي أوروميا متي توبيا جيجيرون أف هم ندندو أكاس جيرو سرين ترغنر ورغاني سرغيجر جيجيرام نبيا مقا قفاني متي جيجيرام نبيا يجون tokkoon keessan jijjiiramu jechuudha. Jireenyi keessan jijjiiramu jechuudha. Diinagdeen biyyaa yoo guddate bifni keessan cululuqee isin irratti mul'achuu qaba. Waraqaa irratti miti. Waraqaa irratti diinagdeen ammana guddate jijjiiramuudhaan hin qophoofne furmaanni hin dhufu. Bakka tokkotti jedha. Mee warra jijjiirama barbaadan harka baasaa jennaan uummanni guutuun harka baase. Mee warri immoo jijjiiramuu barbaadan harka baasaa jennaan namni hedduun of hin baasina. Jijjiirama barbaada jijjiiramuu barbaaduu dhabuun sirrii miti. Amma hadhaa diinni kan nuun taphataa ture waan nu bakka hin taanetti argamneef adda adda qoodamne waa'ee biyya keenyaa daganne waa'ee uummata keenyaa yaaduu dhabne. tokkummaadhaan qabsaa'uu barbaachisaa ta'uusaa hubachuu dhabne sababa adda addaatiif nutu rakkinatti argamne innaan rakkina nuti baay'ate malee otuu nuu sadarkaa olaanaa nutti argamne jarri sammana nun tuffatamne ni xumurraa jennee as geenya akkasii miti gattaa akkasii miti madrasaa amma jalqabame kana ni xumurra wal xumurra Inshallah waan barbaachisaa ta'e hundaan hamma dhumaatti maallaqa keessaniin qabeenya keessaniin tasgabbaa'aati ta'a abshuu tasgabbaata waan qabdan hundaan bira dhaabbattanii akkasiin xumurtan abdii guddaan qaba anillee Finfinnee yoon deeme madrasaan gaaf sana maallaqatti buufne sun xumurame jennee baatii muraasa keessatti akka dhageenya addunyaa dhageessisnu isin irraa abdiin qaba akkasii miti inni wallaan lagaa booda ittoo galatoo Allahu Akbar Ustadha keenya Ahmeddiin Jabal haalaan guddifnee isaan galatoonfannaa tasgabbaawa waan rakkoo uumamu qaati poolisii keenya nurraa to'attee jirti waan akka rakkoon hin jirtu namuu bakka jirtan akkasumas nu ta'a abshiiraa ura wajjin jirraa isin giddi jirra nutis ayyee hin sossaynaa nurraa keessummaa keenya akkanuma gaggeeffannaa ustadha keenya Ahmeddiin Jabal haalaan guddifnee isaan galatoonfannaa mee waltajjii kanarratti hanga dhaabbatan kana اتيان سودان سغنتان تينيا فانصرنا على القوم الكافرين على القوم الظالمين إلهي أنت رب العالمين يا ربي أنت رب العالمين دينك قلته هونا سرنا على القوم الكافرين Anggasu jechuudha nakkaton jechuudha amantiin jabala sirraa haasan keessaa nana keessanii jirtu akkana hin tasgabboonnes hin jaallii bar tasgabbootanii jirta hayyee keenya akhiraadha jennee duniyaa nama biraaf dhiisuun karaa sirrii miti jechuudha amantiin jabala sirraa nuu haasan keessaa Bahasa qofa miti horadha barsiisuunis karaa keenyaadha. Dargaggoon boru biyya dhaala kan jedhamu arra dhaalee garsiisee jiraa jecha jiru. Garee maqaa moggaafatee sossobu tokkollee hawaasaatu caalaa hawaasaatu garee takkallee dursa. Allahu Akbar. سينا إسلامات بنتين إثيوبيا مدينة كجال تبيتو الله أكبر خنافيك خنافكاتا جتيرم نيك آما خين يراجو لدوكي مولاتوكا وجانا مس الله أكبر
شيخنا شيخ مكايل خروت الجيا في الرجرة نمون إذا قابلتها جدا فليادا لا علماء ترى وقتك وصول رغتي سني هيدون طلا ورجي بتنا قابلتها كون خبجما الفادا كسون رغتا ربي سنا خبج أكسون نغتا الفادا جنة والنغتي لا الفردوس غيثتي أتيسلال نور العين سن أتشت ربي والسناغرسي علماء سندوبا جيرنا متجبا خيسمون خينا خبك أدى الراجمة أوليغدي ولتي أخيرا مني الرواسقا والغاني سندوبا جيراني تابتني دوت تنتهينا خبجماتي خبجا شكرا سنجلنا دائما سديسي مصطفى مرابدي gamana namni agartan akka poolisiin naannoo isin dhiyaatu